Ashama daawwattoota FIB irraa qophii of ilaalle keenya sini qabannee dhiyaanneerra. Of ilaalleen isinis torbeedha. Haga torbeetti kan hawwiidhaan eeggachaa nutis gaaffilee bashannansiisoo akkasumas bohaarsoo jirsa magaalaa Finfinneedhaaf dhiheessinee isaan waliin turtii taasisna. Mana keessan ta'aati gaaffilee kanneen wal gaafachaa bohaaraa bashannana haga xumura qophiitti nu waliin tura. Ani Daraartuu Nagaash gama gummaa kaameraatiin Birhaanuu Dajanina waliin jira. Egaa gaaffii yaaluu hin dagatina wal gaggaafata haga xumura sagantaatti nu duukaa bu'a. Ebelu dorroba qale. Ebelu dorroba qale yookiin namni ta'e wayii dorroba qale gaaf jedhamu maal jechuu barbaadan? Ebelu dorroba qale jechuun namni ta'e gaafa jechuu ebelu namni ta'e sun dorroba qale. Ma gaafa maal ta'u yookiin maal jechuu? Ebelu dorroba qale jechuun yaa okay yaadutti ingammade yookaan cidha wayii qabaan fakkaata garuu no. Ingammade yookaan cidha wayii qabaa. Yaad natti fakkaata garuu dhageenya. Gaafa dorroba qaleedhaan gammade cidha qabaa. Kanaaf dorroba qalee jedhama. Yaa cidha qaba natti fakkaata akkasuma beeka yaadu. Beeku dhugaa. Namni maal yoo ta'u dorroba qale? Dorroba qalee yommuu jedhamu Oma isa dallabe yookaan isa no gabbifate ekeef dorroba jedhama akka aadaa biyya keenyaatti kanaaf dorrobaan isa furdate isa dallabame jechuudha akkasitti beekan gammachuudha jechuudha fakkeenya nam tokko keessummaa yookaan nama guddaa yookaan immoo maatii waliigala dorroba qalanii fedhama. Dorroba qale kan jedhumo abaluun dorroba qale gaafa jedhamu maal jechuudha kan dhaluuf jettu qale jechuudha kanaaf gaafa maal ta'u namni sun maal ta'e jechuudha rakkatee qale ka rakkatee qale ka namni dorroba qale nama rakkateedha beekamaadha Ebeluun dorroba qale yookiin namni ta'e wayii dorroba qale gaafa jedhamu namni sun gaafa maal ta'u dorroba jechuun saawwa rimaa dhabni namni suni saawwa rimaa qale jechuudha akkam yaadatti yoo maal ta'e gammade moo gadde hin gadde natti fakkaata kanaafuu namni sun dorroba qaluun isaa suni maal argisiisa gadda mul'isuu isaa natti fakkaata gaddatti dhaga'ame mul'isu maafoo qalee gaddatti dhaga'ama jechuun gaafa maal ta'u namni sun kan dorroba qalu tariiti gaafa gadditti dhaga'amu ta'uu danda'a akkasuma sedhee yaada kana caalaan beeku gadditti dhaga'ama kan maal jedhamu ebelu dorroba qalee kan jedhamu yoo maal ta'e dorroba qale kan jedhamu yoo horii cimaa yoo qale natti fakkaata Yo horii cimaa qalmaaf yoo qopheesse natti fakkaata gammachuu natti fakkaata dorrobaan qaluun isaa sun gammachuu natti fakkaata namni sun hin gammade dorroba qalee jechuun sa'a rimaa qabdu natti fakkaata dorroba qalee jechuun maal wanti kun safuudha ofumaaf iyyuu dorrobaan hin qalamu namni sun dorroba qalee kan jedhamu yoo maal ta'edha namni sun tarii yoo rakkina mataa qabaate yookaan nama rakkate yoo humna isaatii ol ta'e fakkeenyaaf dorroba qalee jechuun dirqama yoo ta'e wanti gochaa san raawwatuuf yoo dirqamatti ta'e malee dorrobaan akka Oromootti safuudhaan qalamu wanta lubbuu lama qabudha dorroba jechuun sa'a rimaadha yoo jenne waan sun hin ta'u akka badii yookaan immoo yakka guddaa tokko akka raawwateetti waan suni kanaaf waan ta'u miti. namni wayii yookiin ebelu dorroba qale kan jedhamu namni sun yoo maal ta'e afaan Oromoodha gaafa jedhamu saa ulfaa yoo qale yoo ta'e natti fakkaata kanaafuu namni saa aluuf geesse kanaaf namni sun maal ta'e jechuudha kanaaf namni sun dorroba qale jechuun soorome jechuudha soorome
Natti fakkaatu. Sooromee natti fakkaatu. Saa durrobaa qalee. Ina baarameedha. Ina baarameedha. Jabaadhu meetumti. Durrobaa qalee. Hin fuudhee. No. Anaaf Soorome jettee Sooromee. kan biraammoo wanta ni yaalu namni saa ulfaataate gaafa dorrobduu gaafa qalu keessa kan biraatu jira waan ta'eef saa dhaluu keesse waan qaleefi Oromnaan kalees yaa abaarsumarraa kan ka'e akkas godhadhee mayyaadan saa dhaluu jirtu waan ta'eef qaluun itti jira. Na baarame. Baarame jechuun yaadde na baarame mataa jechuudha. Nama baay'ee gara lamaaf laafne jechuudha bakka. Nama akkas. No. kan dorrobaa kaleessuun namaaf garaadha. Eegamaadha dorrobaa qalechuun ikkoo waan baay'ee argata ka yeroo isheen dhaltu booda. Qanafaa jechuun maal jechuudha? Qanafaa. Qanafaa hin beeku dhageen beeku takka. Dhageen beeku. Qanafaa gaafa jedhamu. Qarafaan beeku malee qanafaan beeku. Qanafaa. Qanafaan beeku. Waa dubbachuun hin beeku. Dhagees hin beeku. Qanafaa jechuun maal jechuudha? Qanafaa. Kanafa. Anon beeku dhugaa. Dhageessee hin beektu? Qanafaa dhageen beeku. Soma jechuun qanafaa jedhu dhageessee hin beektu. Dhageen beeku dhugaa. Dhuguma dhageen beeku. Irra deebi. Qanafaa. Qanafaa jechuun hin beeku. Dhageen beeku. Jechuun dhageessee hin beektu. Hin beeku. Maal jechuun sitti fakkaata garuu? Anatti moo? Qanafaa jechuun moo? Na darbe dhugaa. Yaadi jechuun tilmaami mee? Akkamitti waan hin beekne hin beeku kan. Beeka siin hin jedhu. Beeka siin hin jedhu. Qanafaani hin beeku. Maal meeshaa akkamitti fakkaata meeshaa maal itti godha wayii fakkaata calistee yeroo tilmaama? Meeshaa itti tuunfaatti raafamu ta'uu danda'a. No. Qanafaa jechuun maal jechuudha? Qanafaa. Qanafaa. Qanafaa hin beeku. Dhageessee hin beektu? Dhageessee hin beeku. Dhugaa dhagee hin beeku. Meeshaa aadaa keessaa kan maalii sitti fakkaata qanafaan? Qanafaa. Waan meeshaa ittiin lolanidha. No. Waan ittiin lolan kan yeroo lolaa waan akka gaachanaa. Waan qabataa wayii sitti fakkaata? Waan akka gaachanaa waan itti fakkaata. Waan gargaaru meeshaan Ishi. Qanafa afaan Oromoo keessaasi. Jechichi nafaaraadhaan beeku iyyuu. dhageessee beektu? Dhageen beeku. Qanafaa jechi akkas waan qimamii akkas jedhamu keessa yoo jiraate mooji malee waan akkanan isa san ta'uu danda'a. Qanafaan meeshaa aadaa keessaa kan maal itti godhamu sitti fakkaata? Meeshaa faaya aadaa Oromoo shamarran qabatan waan akka qabee. Meeshaa nyaati wayiitti qophaa'u natti fakkaata. Meeshaa nyaata aadaa keessaa isa tokko kan itti qophaa'u ta'uu danda'a. Akkas garuu waan guutummaatti jechiisa nafaaraadha. Qanafa. Anon beeku dhugaa. Dhiifama hin beeku kana. Dhagee hin beeku jecha kan. Meeshaa aadaa keessaa kan maal itti godhamu sitti fakkaata? Meeshaa aadaa keessaa kan maaliif fayyadu yookiin kan maal itti godhamu sitti fakkaata yeroo tilmaamtu? Meeshaa muuziqaadha. No. Gitaaraa maal? Kiraara natti fakkaata. Kiraaraa wayii. Ululleedha. Qanafaani?
maal keessa dhufne maanum beekuruga meeshaa muuziqaadha yaaleera biyaa ati immoo waan ta'e jedhi waan itti waadaa kan No, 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 no. kanafaan kanafaan akka keetti kan itti waadaa kan akkasaatti immoo kan meeshaa muuziqaa kanafaan qodicha gaafa ta'u hin qannafeen immoo hundaa keessa kanaaf kanafaan akka tilmaama keetitti meeshaa baaduun itti raafamu jette kanaaf waan nyaanni aadaatti qabamu jette akkas jedheen yaada. No, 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 no. Waan akka qabee qorii akkas naannoo. qilleensa moo bishaantu caalaa adda Qilleensa. No, God! caalaa kan addaatu bishaan caalaa qilleensa Please, no! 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 Maal jettan? bishaan immoo qilleensatu caalaa addaatu Lachuu bifaan qabu. Bifuma bishaanii qaba malee bifaan qabu. kanaafuu lamaan isaanirra kamtu addaata Kan addaatu moo? Lachuu ni addaatu. Waan ati barbaadde jedhan tole. Maaliif seete beektaati? Jechuun bishaannis qilleensis bifaan qabu. Waan bifaan qabne immoo adiidha jechuun hin danda'amu baay'ee. bishaan immoo qilleensatu irra caalaa addaata Lakki lachuun addaatu. Jarlachuullee halluun qabanii qilleensi immoo numayyuu jaan mul'atu bishaan immoo bishaanullee halluu dhabeessa halluu meeshaa keessa taa'e sana qabata malee halluun qabu jarlachuyyuu ni addaatu kan nu gurraachuun jedhamu jechuudha kanaafuu halluu dhabeessadha jarlachuu. kan addaatu garuu halluu waan qabu fakkaata Lakki hin qabu. Halluun qabu halluu dhabeessa bishaan. Uumamaanuu halluu dhabeessa. kanaaf lamaan isaaniitu Halluun qabanii yoo tarii bishaan kan addaatullee yoo wantoonni adda addaatti dabalaman yookaan immoo wanti qulqulloofne yoo itti dabalameedhaan addaatu malee halluun qabanii meeshaa keessa boca keessa halluu wanta keessa taa'e sana qabata qilleensi immoo halluu mul'ata sirumayyuu. lachuu bifaan qaban lamaan isaaniiyyuu bifaan qaban lamaan isaanii na bifaan qaban lachan isaaniiyyuu umtumo lachumo qilleensi kun yeroo laaltu maal sitti fakkaata yooma takkaa'u nagarra qilleensi bifaan qaban maaluu bifaan qaban bifaan qaban qilleensis bifaan qabu bishaanis bifaan qabu gaafa laala qodaanni keessa waan addaatu urri asii gaditti mul'ata ka urri immoo adii waan ta'eef asii gaditti mul'ata achi ol gaafa laalamu adii ta'a. daawwattoota keenya of ilaaleen ammallee akkuma tufetedha kan inni jiru gaafilee bashannansiisoo bohaarsoo akkasumas barsiisoo ta'an hedduutu dudduubarra jiru haga xumuraatti isin gaafilee yaalaa bashannanaa nu waliin tura. Sirba keenya finneen taloo dhaqne qabdoo teenya qabdoo jechuun maal jechuudha? Qabdoo teessee beektaa jalqaba. Baay'ee yaan maanan faarfadha garuu badhaasa bannagiifadhu faarfataadha. Garuu sirbichi jadhiisi keessaa baas qabdoo ma jechuun maal jechuudha? Qabdoo teessee beektaa? Istii naa jette tokko naa jetta. Sirba keenya finneen taloo dhaqne qabdoo teenya. Qabdoo keenya okay qaba keenya waan jedhu nutti fakkaata. Qaba keenya waan jedhu nutti fakkaata. No, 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 no. Sirba keenya finneen taloo dhaqne qabdoo teenya. Sirba keenya finnee dhaqne qabdoo teenya. Okay. Okay, Sirba xumuranii qabdoo teenyaa jedha. Okay, dhannee boqonnaa waan jedhu nutti fakkaata wiillisaan sun. Dhannee boqonnaa finneerra waan ta'eef. No, no, no. Heera qabdu isaa hin beeku. Nama jaallachaa jiru si qabu waan ta'eef nama wajjin qabdoo taa'u si qabu. Hiriyaa ofii faana natti fakkaata garuu qabdoo taa'achuun boqochuu natti fakkaata. Ati boqottee hin beektu.
Amma maatiin nama kurkurata qaba qodeen beeku. Yaa gaafa gaala gurra dhumma nan gurra nan boqodha deemtaa yaada nan qabdoo nan taa'e yaada. Yaa amma maati qabdoo taa'e beeku. Waadaa walii galoo kan qalabata godhachuu jechuudha. Oh my goodness. Abdiin kennaaf yommuu intalaa bal'aa. Abdoo teenya qabbana teenya jechuudha. Sirba keenya finnee qabbana teenya jechuudha. Ati qabdoo teessee beektaa? Ofii kotaa'ee yoo baattu hin beeku garuu akkamatti jechuun qabbana teenya qabdoo teenya amma jedhu qabbana teenya jechuu danda'ama jechuu kooti. Qabdoo fi qabbanni wal fakkaataa? Qabbanni? Qabdoo fi qabbanni. Sageetti gaaddisa jala teenyaa. Akkasitti hin fudha yeroo ta'uu baate illee. Akka kooti. Qabdoo teessee hin taa'e. Qabdoo jechuun akka afaan warra adiitti kishingisa jennuudha. Jechuu baattus akkasuma dhagaa. Qabdoo jechuun garuu isa akka bara ammaa kanaa jechuudha. Isa wantoota hin taaneef gargaaraman osoo hin taane qabdoo jechuun yeroo bakka itti qarree fi qeerroon tokko wal ilaallatanii jechuudha. Ati qabdoo teessee Aadaa Oromoo keessatti. Ani immoo nama waaqayyo dhiifama naa godhe. Taa'een beeku. Dhugaama isaan dubbachaa jira bara. Kanaafuu qabdoo teessee beektaa? Koronaadha ka saayitii qaqqabitti na gaafattu. Ismannaa biyyaa jiru. Teessee beektaa? Sabara darbee faamoo? Teessituma beekta jennee hafu. Tole. Sirba keenya finneen saloo. Dhanne qabdoo teenya. Qabdoo teessee beektaa? Qabdoo qabdoo. Taa'ee beeka. Qabdoo maali? Qabdoo jechuun mana barootti naanna'anii buna dhugu yookaan yaa jaalallee ofii wajjin buna dhugu waan hunda miidiyaa irratti naasa'anii. Qabdoo taa'een beekamaa maatti. Qabdoo jechuun qarree tokkoo fi qeerroon tokko eggii jaalalaan wajjiniin jaalala keessa galanii booda wanta isaan raawwatan jechuudha. Oh my goodness. Isaan jalqabaa isaan fudhatan. Sirba booda mooree sirba keenya finneen taaluu dhandhee qabdoo teenya. Sirba eggii dhumeeti malee. Eggii sirbi raawwatamee boodatu qabdoon taa'ama. Qabdoo garuu teessee. Taa'een beeku. Sila garuu taa'ee beeka jechaa turan. Ani immoo taa'een beeku. Isin lamaan keessaa eenyutu qabdoo taa'ee beeka? Qabdoo? Isin lamaan keessaa eenyutu qabdoo taa'ee beeka? Maal jechuudha qabdoo jechuun beektaa? Qabdoo teessee beektaa? Qabdoo. Sirba keenya finneen taloo dhandhee qabdoo teenyaa jedha. Sirba Abbaba Abbashuu irratti. Sirba keenya finneen taloo dhandhee qabdoo teenyaa. Qabdoo jechuun maal jechi? Ati jalqaba qabdoo teessee beektaa? Dhandhee sirba keenya finneen. Yoon tilmaamu teessee beektaa natti fakkaata garuu. Aara galfanna jechuudha. Dhandheeti boqonna jechuudha. Dhandhee boqonnaa jechuudha. Eenyu faan? Yookiin dhandhee bashannanna jechuudha. Eenyu faan? Hiriyaa isaa faana yookiin jaalallee isaa faana. Qabdoo taa'ee beekaa. Mee yaadatu isa biyyaa? Jaalallee qabda. Naannooma kana ta'a malee. Naannooma kanallee ta'a malee. Qabdoo teessanii beektu? Deenna jechuudha ta'uu isaati. Isin lamaanuu qabdoo teessanii beektu. Isa amantanii. Jechuun jaalallee ofii wajjiniin taa'udha yoo ta'e inni yeroo baay'ee jaalallee isaa wajjiniin ta'a. Jechuun garuu hiikaan samaa. Dhungoo jechuudha. Wal dhungattanii beektu jechuudha. Oh my goodness. Dhungattanii wal dhungachuu. Yaaduu baa wajjin jechuudha. Wal dhungachuu. Sirba boodadha moo sirba keenya finneen taloo dhandhee qabdoo teenya maali? Sirba booda ta'a erguma dadhabanii takka sirban argattu.
Qabdoon yeroo sirba keessa wal fudhatanii. Ani itti fufime. Achi buutee akka miila bakar waaree jedhama seenaa keessatti. Achi buutee akka miila bakar waaree. Eessa bakar waaree eenyu ture? Eessa achi buutee akka miila bakar waaree kan jedhaniif immoo miilli bakar waaree eessa bu'ee? Okay, bakar waaree goota Oromoo beekamaadha. Achi sirba isaa keessatti yeroo sirbu achi buuteen kee dhabame akka miila bakar waaree jedhama. Inni goota waan ta'eef garuu miilli intinaansaa akka jechamaatitti fayyadama. Bakar waaree miilli isaatti citee ture natti fakkaata. Gaafa gootummaa irratti akkuma warra kaawwan garaa garaatiin adabamanii turani bara sana keessa miilli isaa citee ture miilli isaa lafa inni bu'e hin beekamne jechuudha. Kanaaf wanti tokko gaafa inni lafa inni bu'e dhabamu tokko bakka achi buuteen kee dhabame akka miilla bakar waaree jedhama. Akkuma jechamaatitti fayyadame. Eessatti miilli bakar waaree kan irraa citee yookaan irraa citee bade eessatti lola kamirratti? Yeroo darbe kitaaba seenaa isaa dubbiseen ture garuu amma raanfadheera. Iddoo isaa duraan fadheera garuu miilli isaa cituu isaa beeka. Eessatti akka ta'e lola kamirratti akka ta'e yaadatu? Yaadadhu lakkisamaa yaadadhu. Bakar waaree dhan beeka. Seenaa keessatti garuu maaliif achi buutee akka miila bakar waaree? Minaalbaata akka kootta kan hin fudhu nama guddaadha seenaadha qabsoodha waan ta'eef achis deema waan ta'eef qabsoo irratti jechuudha bakkuma argee jira jechuudha. Hundawaan dhaquu fi achi buutee akka miila bakar waaree? Akkasitti yaadni. Bakar waareen seenaa Oromoo keessatti lafa lolaatti utuu lola irra jiru miilli isaa itti citee ture. Miilli isaa yaadanne jedhama. Akkam beekutti jechuudha. Innaa miilli isaa sun jechumaan badeefe achi buutee akka miila bakar waaree jechuun hin badde jechuudha karaa kun. Baddee jechumaan akka jechuudha. Kanaaf akkas jira. Achi buutee akka miila bakar waaree. Achi buuteen kee wallaalle akka miila bakar waaree. Kanaaf maaliif akkas jedhame? Lammata immoo seenaa Oromoo keessatti bakar waaree maalidhaan yaadata? Achi buuteen kee wallaalle akka miila bakar waaree kan jedhamee fi lolarra yeroo Adawaa irratti natti fakkaata. Bakar waareetu lolaa jiru miila isaa tokko ofitti itti kutamee hin agarreen yeroo sana yeroo itti waan eeggaa lolicha fixee booda arge. Kanaaf jedhamee natti fakkaata. Kan biraa moo maalitti? Garuu lola calii calanqoorratti. Eeyyee. Hoogganaa lola sanaa. Eeyyee hoogganaa lola sanaa ture eeggaa miilli isaatti kutamee hin agarre ture. Eegama nagee lolichi qoorre. Eeyyee. Lola yeroo Itoophiyaa fi Sumaaleen. Oh my goodness. Yeroo lolte irratti lola Itoophiyaa fi Sumaalee irratti natti fakkaata. Bakar waarii jechuun nama yeroo Xaaliyaanii warra farda isaa yaabbatee fardaan Xaaliyaanota warroon kureedha. Achirratti yeroo Xaaliyaanota wajjin wal lolu miilli isaa otoo fardarra jiruuti jarri rasaasaan dhooftee irraa buustee miiluma isaa sanaan farda ofiirra taa'eetuma Xaaliyaanota rukutaa ture jechuudha. Kanaafidha achi buuteen kee dhabame akka miila bakar waaree wanti jedhamuu fi miila isaa gatee galee jechuudha garootu diinaa injifatee rasaasaan irraa rukutamee achitti rukutamee kan galee jechuudha bakar waaree jechuudha. Garuun galee jechuudha lubbuudhaan galee. Luka isaa daa'ima Hibboodhaa? Lakki achi buutee akka miila bakar waaree. Bakar waaree seenaa Oromoo keessatti maalidhaan yaadatama? Lammata immoo achi buutee miila isaatii kan dhabame lola kamirratti? Abdi Ali. Abdi sorry. Lola seenaa Oromoo keessatti maalidhaan yaadatama? Lola deemaa jiru. Lola jiranii miilli isaa itti cite lafa hin beeknetti. Erga baay'ee lolee booddee arge akka miilli isaatti hin jirre. Lolichi Aduwaadha. Oh my goodness. Sama baay'ee seenicha dubbisuu nafe garuu dubbisuu kanatti ture. Nama hin beektu seenaa hin beektu jedhu beeku jedhu garuu akkasii seenichi. Lolichi lola Aduwaa ta'u maal akka ta'e hin beeku garuu fardarratu jiruu danda'a. Kanaaf ati iddoo hunda waan qaqqabuu fi bakar waaree
maal nama guddaadhas qabsaa'aadhas beekaadhas waan ta'eef seenaadhas waan ta'eef achis deemaa as deemaa akkasitti hafu jechuudha. Ni baddee akka jechuuf itti gargaaramu jechuudha. Baay'ee baddee barbaadamaa turte waan akkasiidhaaf fayyadamaa jechuudha yeroo hedduu. Na darbe amma poolitikaa keessa nan galchin. Seenaa waan darbe si yaadachiisu. Beeka isuma. Bishaan kokkofalchiisaa nama nyaataa jedhama. Maal godhee nama kokkofalchiisa? Yeroo itti nyaatu bishaan maal nama taphachiisa akkamitti si kokkofalchiisa? Mammaaksi kun naannoo kutti mammaakama yeroo baay'ee garuu bishaan kokkofalchiisaa nama nyaata gaafa jedhamu bishaan gaafa dhaattu gaafa keessa lixxu gaafa nyaatamaa deemtu faayitaa waan sochii garaa garaa dhageessisa. Kolfame gaafa naatu afaan kee bantii akka nama bishaan dhugu fa'a. Akka nama kolfu waan godhatu fi ati gaafa sana na arta garuu nama dhaabate si ilaalutu waan kolfaatu itti fakkaata. Kanaaf kokkofalchiisaa nama nyaataa. Ati lubbuun si qabee akka fayyamuu faataata. Kanaaf malee yaa'u natti fakkaatu. Nama kokkofalchiisu maal diraamaa maal hojjetu. Nama qirqirsee nama kokkofalchiisaa laata. Ay lakki. Hiikti saamu moo hiika isaati? Akkamitti nama kokkofalchiisee nama nyaata bishaan? Bishaan utuma namba to'attuutu keessa lixaa garuu utuma keessa waan ta'u fudhatee deemaa jechuudha. Jechuun egaa suma nyaatametu beekaa garuu. Akkamitti nama kokkofalchiisa yeroo nama nyaatu jettu? An argeen beeku baay'ee garuu jedhanii nagaa bishaan kokkofalchiisaa nama nyaataa gaasuma nyaatamee harkaa bee yookaan immoo suma nyaatametu beekaa. Nama taphachiisa moo maal godhe nama gargaara? Tarrana qoruudhaaf dhufte. Bishaan kolfisiisaa nama nyaata innati jettee uni. Inni. Sammuu nama taphachiisa yeroo nama nyaatu. Jechuun ajjeesuuf jecha kolfisiisa natti fakkaata waansa. Jedhee ma yaada kaa? Muudii gaarii qabuun si ajjeesuu barbaadeeti. Oh my goodness. Bakka kolfisiisaa bakka ajjeesudha. Bishaan kolfisiisaa nama nyaata gaafa jedhamu nama bishaan hin nyaatame argitee beekta yoo ta'e fi akkas taa'adha. Kolfaadha kan inni nyaatamu. Oh my goodness. Kolfisuun tariiti akka inni gammadee aduuf ta'uu danda'a. Nama qirqidaa laata? Asumkee nama qirqidaa kokkofalchiisaa jechuun bishaan. Nama qirqidaa moo nama taphachiisa moo maal godheetu kan nama bishaan nama qirqidu nama kan nama Dandaatee beektaatu? hin danda'u daakuu hin danda'u. Akkamitti nama kokkofalchiisa jettee yaadda? Akkamitti nama kokkofalchiisa? Yaa gaafa duutu gaafa iyyituudha gaafa si nyaatu. Bishaan kokkofalchiisaan nama nyaata. Kokkofalchiisaa nama nyaata. Yaa akka duugati bareef kolfaa laata. Nama taphachiisaa laata? Nama taphachiisaa? Natti fakkaate gaafa ta'e yaadu waan taphachiisaa nama nyaate jedheeti yaada. Maal ta'e nama kokkofalchiisa? Jechuun utuma si fudhatee deema bakka walumatti bishaanii fi gowwaan utuma maaloo godhanii nama nyaataa. Akkamitti nama kokkofalchiisa jedheeni bishaanichi maal godhee nama kokkofalchiisa nama qirqirsa moo maal godhee nama jechuun utuma daaktuu utuma waanneettu bishaan si keessa bomba galu utuma wixxifattu akka kolfuus taata waan ta'eef fudhatee deemaa jechuudha. Nama taphachiisa moo nama qirqida moo maal godhee nama kokkofalchiisa? Bishaan kokkofalchiisaa nama jechuun yeroo baay'ee amma daakaa fa'aa gaafa dhattu bashannanuu dhatta malee nyaatamuu hin dhattu. Tuuba xabaaf dhatta bashannanuu dhatta yookaan waan mateef dhatta tuuti hin beekinsi nyaata. Kanumaaf jedhuun akkas malee bishaan namaa godhee miti. Nama taphachiisu nama qirqidee waan nama taphachiisu qabu. Bishaan
Dhugaa dubbachuudhaaf naman taphachiisa. Keessa yeroo isa kanan beeku garuu iddoo bashannanuudhaaf gaafa deemanii keessa lixanii daakuun jira wanta meeqa bashannanuun jira. Gaafa sana bishaanni gaafa baay'ee jedhu nama nyaachuu danda'a. Nama kofalchisaa nama nyaata. Nama kofalchisaa nama nyaata inni jedhamu tuma wajjin tuma keessatti bashannananii nama nyaachuu danda'a. Akkasumatti kamadee yaada. Kanuma. Bishaan daakaa ta'utu goo. Bishaan daakaa. Daakaa nan daaka amma tokko. Amma warra baay'ee cimootu hin danda'u garuu nan daaka. Kanaaf yeroo si qoqqofalchiisu akka bishaan sun si fudhanne dafii. Ani na qufaasisa iyyuu malee takka na qofalchiisin beeku afaan daakaa daaku bishaan afaanitti gaafas namu si qufaasisa. deebisii deebisa. Kan jalqabaa irratti eebelu dorrobaa qalee jechuun ati cidha wayii qaba gammachuu qabaa jette faallaadha garuu deebisa irrakkate dorrobaa jechuun gaa yookiin sa'a dhaluu geesse wayiidha. Namni immoo yoo rakkate malee wanta dorroba isaa dhaluu geesse hin qabu. Kanaaf faallaa isaatti deebisa irrakkate baay'ee rakkate jechuudha. Qanafaa jechuun immoo yeroo deessee ulmaa ciistu. Iddoo ciisteetti waan kaawwatutu jira waan calleerraa hojjetamu sun qanafaa jedhama. Amma ulmaa baatutti kan kaawwatu callee jechuudha inni qanafaa jedhama. Qilleensa immoo bishaan isa jedhamu atiyyuu deebisteerta lamaanuu halluun qabani. Qabdoo achi buutee akka miila bakarwaaree jechuun bakarwaaree lola calii calanqoorratti hoogganaa lola sanaa ture. Lola sana keessatti lukni isaa raacite. Akka seenaan jedhutti lukni isaa raacite achitiin eega ture eega lolli sun dhumee booddee akka lukni isaa raacite arge. Yeroo lola sana keessa jiru garuu hin barre akka lukni raacite. Eega lollichi qabbanaa'ee deemanii booddee gaafa laalu lukni isaa firraadha. Kanaaf iddoo bu'ee waan dhabameef achi buutee akka miila bakarwaaree jedhamee seenaa ta'e hafe jechuudha. Daawwattoota keenya of ilaaliin akkuma isin bohaarsaa isin bashannansiisaa turetti yeroon dhumee karaa goolabuutti deemnee jirra. Torban walitti deebina. Dhaloonni kun dhaloota seenaa beekuu, dhaloota seenaa barsiisuu nu haa taasisu jennee egaa turtiin waliin taasistanitti waan gaarii irraa argattaniirtu, bashannantaniirtu, barnoota irraa argattaniirtu jennee abdanna. Kan isin waliin ture Ayin Daraartuu Nagaashi gama gummaa kaameraatiin Biraawuda Janina waliin ture. Torban haga walitti deebinutti torbeen kan nagaa isiniif haa ta'u nagaatti.